Harka fuune akkam jirtu kabajamtoonni fi jaalatamtoonni maatii burqaa barnootaa YouTube chaanaalii bakka jirtan maratti nagaan isiniif haa ta'u jecha. Viidiyoo har'aadhaan barnoota hawaasaa kutaa 8ffaa boqonnaa arfaffaa paartii 2 isaa qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Maarree isinis warri YouTube chaanaalii keenya sabiskiraayib hin goone sabiskiraayib, laayikii fi sheer gochuudhaan hanga dhumaatti nu waliin turan affeerraa keenya. Dhuma irratti gaaffii shaakala qabicha keessaatii ba'e waan jiruudhaaf hanga dhumaatti nu hordofaa. Amma kallattiidhumaan gara viidiyichaatti kan isin dabarsu ta'a. Mata duree barannoo keenya har'aa godhannee kan nuti irraatii kaanu 4.2.1 bara jalqabbii yaada haaraa yookaan immoo reenesaansi kan jedhudha. Mata duree kana yeroo ilaallu akka bifa salphaadhaan isinii hubatamuu danda'utti mata dureewwan xixiqqaa 6tti caccabsineetudha kan nuti ilaallee jirru jechuudha. Kitaaba keessan irratti yoo ilaaltan difiniidhuma isaa kana kaa'eetudha kan inni jiru. Tokko hiikaa yookaan immoo maalummaa yaada haaraa jechuun maal jechuudha kan jedhu. Akkasumas immoo ka'umsa yaada haaraa, yaadni haaraa kun yoomiin eegalee eessatti eegale kan jedhu. Xiyyeeffannoo sochii yaada haaraa, amaloota bara yaada haaraa akkasumas immoo jijjiirama ogummaa fi saayinsii yaada haaraa faana mul'ate yookaan immoo dhufe bu'aa yaada haaraa irraatii argame kana kan ilaallu ta'a jechuudha. Maalummaa yookaan immoo hiikaa yaada haaraa irraatii yoo eegallu, yaada haaraa jechuun yeroo seenaa Awurooppaa keessatti qaroomni Giriikoo Roomaa durii irra deebi'amee qorannoon irratti gaggeeffame yaada haaraa fi kalaqoonni hedduun itti dagaagan jechuudha. Yaada haaraa kana keessatti qarooma Giriikoo Roomaa durii irra deebi'ee yeroo itti qoratamedha. Yeroo kanattis immoo yaadota haaraa fi kalaqoota hedduutu argamuu danda'eera jechuudha. Kanaaf yaada haaraa kan inni jedhame. Wanti haaraa dura dhufe osoo hin taane kan isaan raawwatan qarooma Giriikoo Roomaa qorataniitudha kan isaan jiran jechuudha. Yeroo kanatti immoo yaada haaraa fi kalaqoota hedduu faana dagaagaadha kan isaan dhufanii jiran jechuudha. Qarooma Giriikoo Roomaa durii kan jedhu kutaa 7ffaa keessatti barattanii jirtu, achi deebitanii ilaaluu dandeessu. Viidiyoo itti aanu fedhii keessan irratti hundoofnee waan hojjechuu dandeenyuudhaa fi hawaasa kutaa 7ffaa boqonnaa arfaffaa waa'ee qarooma addunyaa durii immoo hawaasa kutaa 8ffaa paartii 3 yookaan immoo gaaffilee shaakalaa akka itti isiniif fufnu yookaan hojjetamu kan barbaadan filadhaati. Koomentii keessatti nu beeksisaa isiniin jechuun barbaada. Gara itti aanutti ceena. Ka'umsa yaada haaraa kan itti aanu. Ka'umsi yaada haaraa xumura jaarraa 10ffaa irraa eegalee biyya Xaaliyaanii keessatti jalqabe. Yoomiin eegale jaarraa 10ffaa eessatti eegale biyya Xaaliyaanii keessatti eegale. Sirumayyuu qaroomni kun qarooma Giriikoo Roomaadha. Roomaan magaalaa Xaaliyaaniidha. Achirraa gara Awurooppaa biyyoota birootti immoo babal'achuu danda'eera. Xaaliyaanitti eegale gara biyyoota Awurooppaa warreen kaanitti immoo yaadni haaraa kun babal'achuu eegale jechuudha ka'umsa isaa yoo ilaallu. Xiyyeeffannoo sochii yaada haaraa. Yaadni haaraa kun immoo maal irratti xiyyeeffata? Maaltu haaraadha kan jechisiisu? Sochii waa yaada haaraa kunis immoo qaroomni Giriik durii fi Roomaa durii irra deebi'anii qorachuu. Beekumsa durii gadi fageenyaan sakatta'uu. Yaadota haaraa maddisiisuu irratti kan xiyyeeffatudha. Xiyyeeffannoon sochii yaada haaraa kun qarooma Giriikoo Roomaa durii irra deebiidhaan ni qoratamu. Beekumsa durii gadi fageenyaatiin sakatta'amu. Yaadota haaraa maddisiisuu irratti immoo kan xiyyeeffatudha. Amaloota bara yaada haaraa yoo ilaallu. Barri kun amaloota gurguddoo hedduu qaba ture. Sababaa fi ragaa irratti hundaa'uudhaan yaaduudha. Amaloota bara yaada haaraa keessa. Yaaduun qofaan gahaa miti. Erga yaaddee yaadni kee kun immoo sababaa fi ragaa qabaachuu qaba. Inni kan biraan immoo qorannoo fi qo'annoo jajjabeessuu. Mirgaa fi bilisummaadhaan yaada ofii ibsachuu. Yaada ofii ibsachuu qofa osoo hin taane mirgaa fi bilisummaadhaan yaada kee kan ibsachuu dandeessu jechuudha. Amaloota bara yaada haaraa kana keessatti. Inni kan biraan afaan dhalootaa fayyadamuudhaan waan addaa uumuu fi barreessuu danda'udha. Akkasumas dhimmoota jireenya namaa irratti gadi fageenyaatiin qorachuu yookaan anaatoomii gaggeessuudha. Namni dhimma kamiyyuu sababa amansiisaa fi ragaa irratti hundaa'ee ibsuu qaba yaadni jedhu cimaa dhufeera.
Amaloonni bara yaada haaraa wantoota kanadha kan inni qabatee dhufee jiru jechuudha. Jijjiirama ogummaa fi saayinsii yaada haaraa wajjin dhufan. Inni tokko ogummaa halluu dibuu fi fakkii kaasuu jajjabaachaa dhufeera jechuudha. Ogummaa yaada haaraa wajjin wal qabatee dhufeera jechuudha. Inni kan biraan ijaarsa yookaan architecture kan jedhudha jechuudha. Inni kunis ogummaa jijjiiramaa yaada haaraa wajjin wal qabatee dhufedha. Qo'annoo qaama namaa yookaan anaatoomii saayinsii fi herreega irratti guddinni guddaan mul'atee jiradha. Namoonni hunduu dhimmoota addunyaa sababaa fi qorannoo saayinsawaa xiinxaluu jalqabaniiru. Qorannoon tokko gaafa gaggeeffamu sababa amansiisaa dhiyeessuudhaaf yeroo itti dirqamaa dhufanidha jechuudha. Gara isa dhumaatti yoo ceenu bu'aa yaada haaraa irraatii argame. Beekumsii fi barnoonni daraan dagaagee jira. Bu'aa yaada haaraadhaan wantoonni argaman jechuudha. Yaadni bilisummaa fi mirga namaa yeroo itti jabaatedha. Kalaqoonnii fi warraaqsi saayinsiillee yeroo itti cimee mul'atedha jechuudha. Viidiyoo kana gabaabseen kan isiniif dhiyeessuu yaaleedhaaf tarii sa'aatii yoo dheerate namni nufuu waan danda'uudhaafidha jechuudha. Hanga dhumaatti hordofuudhaaf qabiyyeewwan kana gaggabaabsee isiniif dhiyeessuu kana yaale kanaafidha jechuudha. Gara gaaffilee shaakalaa qabiyyicha keessaa bahanitti yoo dabarru gaaffii lakkoofsa tokko yaadni haaraa biyya kam keessatti jalqabame? A. Awurooppaa, B. Giriik, C. Xaaliyaanii, D. Roomaa. Deebii sirrii kan qabatee jiru C. Xaaliyaanii kan jedhudha. Ardiin inni itti eegale ardii Awurooppaadha. Qaroomni yaada haaraa kun immoo qarooma Giriikoo fi Roomaa durii qorachuudha. Haa ta'u malee immoo kan inni eegale biyya Xaaliyaanii keessattidha jechuudha. Gara gaaffii lammaffaatti yoo ceenu bara yaada haaraa keessatti namoonni wantoota maal irratti hundaa'uun yaaduu qabu jedhamee cimsee dubbate? A. Abjuu fi amantii irratti, B. Mootii fi bulchitoota irratti, C. Sababaa fi ragaa irratti, D. Du'aa fi jireenya booda irratti. Deebii sirrii kan qabatee jiru C. Sababaa fi ragaa irratti kan hundaa'u ta'uu qabaadha jechuudha. Kanarraatiin kan hafe filannoowwan A, B fi D dogoggorsitootadha jechuudha. Gaaffii filannoo lakkoofsa sadaffaa. Kanneen armaan gadii keessaa tokko amaloota bara yaada haaraa miti. A. Qorannoo fi qo'annoo jajjabeessuu. B. Mirga yaada ofii bilisaan ibsachuu. C. Afaan dhalootaan barreessuu. D. Waaqaa fi amantii qofaa irratti xiyyeeffachuu. Deebii sirrii kan qabatee jiru D. Waaqaa fi amantii qofaa irratti xiyyeeffachuu kan jedhu ta'a. Warreen kaan amaloota yaada haaraa wajjin wal qabatanii dhufanidha jechuudha. Gaaffii lakkoofsa afur. Qo'annoo qaama namaa fi saayinsiin kan guddatan bara kam keessa ture? A. Bara dukkanaa. B. Bara yaada haaraa. C. Bara qarooma Giriik durii. D. Bara ammayyaa. Deebii sirrii kan qabatee jiru bara yaada haaraa kan jedhudha. Gaaffii lakkoofsa shanaffaa. Kanneen armaan gadii keessaa bu'aa yaada haaraa kan ta'e isa kam? A. Beekumsii fi barnoonni laafuu. B. Yaadni bilisummaa fi mirga namaa jabaachuu. C. Warraaqsaa fi qorannoon saayinsii dhaabbachuu. D. Namoonni afaan durii qofa fayyadamu. Deebii sirrii kan qabatee jiru B. Yaadni bilisummaa fi mirga namaa jabaachuu kan jedhudha. Har'aaf qabannee kan isiniif dhiyaanne kanuma fakkaata. Warri YouTube chaanaalii keenya amma yoonaa sabiskiraayib hin godhe sabiskiraayib gochuu hin dagatiina. Warri laayikii hin godhe immoo laayik gochuu hin dagatiina. Nagaan tura.